Namni guyyaa qiyaamaa yoo qabrii lafa ka'ee biyyee ofirraa akka nama hirribaa ka'utti biyyee gartee gurra gurra keessaa haxaawatee lafaa ka'u. Yawma yakhrujuuna min al-ajdaati siraa'an ka'annahum ilaa nusubin yuufiduun Rabbi jedhe san. Yeroo isaan boolla keessaa ol ka'an, yoo isaan qiyaamaadhaaf ka'anii qophaahan, akka gartanii warra gartee gara gabbaruu isaatti lafaa yaa'uutti lafaa yaa'anii jedha, akka nama kalee rafeetti. Kaa gartee Rasuulli keenya alayhi salaam yoo qabrii keessa janaazaan namaa kaa'amu lafee fi foonii fi wanni jiru marti dhumte, illaa ajba dhanabin, lafee dugdaa ka kunoo ribuu ribuu dugdaa lallaaftuu sana callaa ka lafeen nyaatamee dhume. Mu'ujizaa ofii agarsiisuuf Rabbiin lafee dugdaa ta macarrashaa gama gadii taa'aa irratti argamtu san, ta qalloo akkana dhaabbattu san, isii callaa irra Rabbiin deebisee uuma. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala allan najma'a cidaama balaa qaadiriina alaa an nusawwiya banaanaa jedhe. Banaanaan isii kana qubattii isii olii tanallee ka kanaa kanatti osoo hin dabarsine lafaa isin kaafnee ganaa of dura dhaabne isin gaafanna jedhe Rabbiin. Guyyaa salphina akkanaa kana, guyyaa namni lubbuu ofii bakka kaa'u dhabe kana, ka Rasuulli keenya hadiisa biraatiin nuun jedhan: maa kaana kalaamul anbiyaa'i yawma alqiyaamati illaa yaquulu rabbi sallim. Anbiyaan anbiyaa ka jannata malee wanni biraa isiin eegnellee, yaa Rabbi nagaa buusi, yaa Rabbi nagaa nu buusi, yaa Rabbi nagaa kan kee malee haasaa biraa tokko hin qabdu jedhan. Mee aniif ka akka keessanii maal haa ta'an? Hawaasni keenya lallaafaa miskiini Rabbi kun mee akkam haa ta'u? Guyyaa akkasitti salphinaa lubbuu bakka ka'an dhaban san ati Rasuula Rabbiitii wajjin akkana qubatta. Abbaa kiyya, mee maaluma hojjatteeti? Halkan guutuu dhaabbatteeti moo? Guyyaa guutuu soomanteeti moo? Lakkii, kanaa miti abboo. Yatiimaa fi miskiina Rabbii bira dhaabbattee jennaan Rabbiin kee Rasuula Rabbiitii wajji si dhaaba. Ana jedhan kunoo akka quba kanaatti jedhan jechuun maali? Ollaa kiyya qubata jannata argachuunuu ta biraati. Ibidda Rabbii dallansuu isaatirra Aadamiin bira dhufaniit, abbaa keenya ka Rabbi harka isaatiin si uume, koottu ka balaan buutee salphanne hattaa jedhan. Warri gartanii ma'asiyaa ofitti quba qabu ibidduma sanuttuu haa nu dabarsanii, ibiddi kanaa olin jirtu, mee murtiirra nu dhaabaa, firdi beetii Rabbii nu fidaa, mahkamaa isaa nu dhaabaa jedhee Aadamiin bira dhaqa jedhan. Khalqiin awwalaa fi akhiraa kun wali qabame, guyyaan kiyyaa miti, an lubbuu tiyyaafuu bakka jiru hin beeku jedhee Aadam abbaan keenna waakkata. Eegasi yoo taate mee Nuuhiin bira dhaqa, awwalu rasuulin fil ardi, isa ka gartee dura rasuula Rabbi godhatee kabajee lafatti gad ergate, mee isa bira dhaqa. Eegasi innilleen akkanuma uzri himata, dubbiin dheeraadha. Eegasii gartanii Ibraahim bira, eegasii Muusaa bira, ulul azmii irra deemti gartee dubbittiin. Warra Rabbiin filatee Suuratul Ahzaab keessatti dubbate shanan, anbiyootaaf rasuulotaa warra imaama ta'e san shanan irra deemti, haga dubbiin dhuftee Rasuula Rabbii bira geessutti marti anbiyootaa uzrii himatee, anaa miti arra, anaa miti, hattaa ya'tiinii, haga khalqiin kun marti natti dhufee, ana lahaa, ana guyyaan kun ka arraa kiyya jedhee an lafaa ka'ee dhaqee Rabbiif sujuude. Sujuuda irratti Rabbi haga na dhiisu tokko na dhiise, achin na laalee dallansuu isaatirra fuula Rabbii dallansuu takkaa dallanee hin beeyne dallane, taganaa dallanuu hin jiraanne dallane, an fuula isaa dhaabachuu hin danda'u guyyaa jedhan kana mara keessa tartee kana mara keessa dabarsee Rabbi ollaa Nabi Muhammad qubattaa tabshir siin jedhan, ambiyootaaf awliyootaa wajjin. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Abboo, haa tolte jara saniin saahiba ta'uun, maal eegdan nuun jedhaa jira Rabbiin keen. Kanaaf miskiina bira dhaabbachuun, hawaasa keen bakka jirtanitti yatiima bira dhaabbachuun ollaa Rasuula Rabbi Nabi Muhammad isin godha. Karaan takkittii tana malee hin jirtu isa.